warroonni ijoollee walloo jala deddeemtan dhaabbadhaa bakka jirtanitti ammootu garaa keessan hidhaa. Abbootii amantaati warroota hayyuudha yookiin fooloo guddinnaan akka nam tokkotti nama dura jira jedheetii waan tokko dubbatu uf eegi. Seenaan isaan gaafataa jiru kun boruu si gaafataa quba qabaadhu. Waa'ee walloo maaliidha jettee dubbattee gaafataa jiru kun boruu si gaafata. Kanaaf akkasitti itti nu yaabadha. Itti cabsaa mee warri itti cabsuu feetan ilmaan naaftanyaa tanatti. Seenaa geessii waan agartee as jalatti haqqistu miyuutiin gootan warri miidiyaa birraa qabda kunoo waanuma harkaan jala haqqisaa jiranii. Hin tuffanne. Sanyii gubana daachaa hin tuffanne. Oduu seensisaa maal mootii saboota oduu seensisaa olin seentu hin xixiiwwan tunni qaqalloon harkatti dhumti olin seentu isiinu caccabduuwwan tun. Aboo dubartiin ta'e naannan ittiin bitin ala gurgurtaa. Argine bar isin barree bar eenyu akka taatan isin barree bar gootummaa keessanis barree bar nun barre wallaahi jettee wallaahi isin barree jira. Akka nadhoo taatan ilmi walloo abdiin murteessee jira. Ila dhaggeeffadhaan dhiirummaan keessan daa'ima umrii 18 wallaahi seenaa gurraacha galmeessitanii isinitti maamiti seenaa gurraacha wallaahi ani jecha ustaaza jim mee maayikii qabadhu eenyu kama seente kun seenaa ustaaza jimmaa san laaltee kan sheer godhe kan amma dura nama ajjeesuu jara san laaltanii. Tigree bira dhufee Amaara bira dhufee isaan nama lama bira ajjeesan ijoollee jimmaa jedhee bar tokko ijoollee deedootii jedhee bar Amaara hunda itti kokkolfee bira ture onnoodhaan na simatanii jedhe waraanaan na simatanii jedhe ijoollee walloo isinii galaami yeroo baay'ee wallaahi ani ijoolleen jimmaa walloon nu fixaaraa karaa kana warroon nu fixaara wayita isaan jedhan soba jedhaa ture ani ijoollee jimmaatiin wallabaa ture garuu amma tagbaariidhaan argaa ture isinitti maamiti ammoo dhugaa isinitti fakkaatiin wallaahi osoo gootummaa qabaatanii dhiirummaan keessan daa'ima hoggaa 18 nama 12 tumuudha nama 15 tumuudha kanallee nama tokko ni miti isinii galaa miti kanaaf amaarrinuu oromoon nama nyaataa ጋላ ሰውን ይበላል የሚሉት ማለት ነው በእናንተ ስም ነው የኛ ስም እየጠፋ ያለው ገብቶሃል አይደለ የሰው ስጋ አርደህ እንደምትበላ አሁን ነው ከሲምር ከነስኒ ሲገላሚ በእናንተ ስም ነው የኛ ስም እየጠፋ ያለው ጋላ ሰውን ያርዳል ጋላ ሰውን ይበላል እየተባለ ያለ ነው በእናንተ የተነሳ ነው ገብቶሃል አይደለ ሰው አርደህ እንደምትበላ አሁን እፋ ወጥቷል አይተናል ገብቶሃል አይደለ በመናቀው ቋንቋ እንነግራቸዋለን ከእንግዲህ ዝም አንልም እስኒ ገላሚ ilmaanan saree ilmaan walloo ila warri xiiqii beeyta wallahi yeroo majarri rakkatee naaftanyaan fixee oromoo yeroo qaqqabaa jettu namni hanga kanaa gastii banate yoo jara san seenaa san harkaa fashale waggaa amma ramadaan yoo dhufu jarri ni dhufti miti gastii keessan banadhaan gargaarinaa qofa labsa ilalaan nadhoon arsii ka isaan jala deemtee oduu yaastu tasabiilu kanamaan kee jidduu hin addatin intala haadharaa ol deebi bada qilleetaantitti siti yuunu arrabsiisaara ijoollee si komando dhalaante na jala teete qirqirfatte wallahi laazima donu kai sigala afaan amara itti cabsine no afaan amara itti jallis sabboontu dhugaa jette amma maal sitti fakkaate aariin wanna nama ngoon hin jiru waa maay'ee dubbanne as keessa waan tokko man dhaga'ee jira nuti akka ijoollee arsiiti akkuma arsiiti dhaabadha malee kutaa illee ofitti hin dabalina amaara illee ofitti hin dabalina namni nu jaalatu hin jiru oromoon biraallee nu jaalatu nu maaliif nu jaalanne beektu waan jajjaba taaneef wallaahi hayyuu illee ni qabna olii dhageetti illee ni qabna mee kana booda mee atamma walloon hin qarqarruu jedha injinar holli odeon ta'in kana booda kutan maal oromoo kamuu yoo rakkate dhibran dullatti jette deemi galfaatetiin dullatti jedhi dubbatume sabaan boontu ala miidhis
Amaaraaf Tigree rakkadhe yoo jette qarqaara kennaa tasgabaa sabaaf sablammiin barbaadee rakkadhe qarqaara kana booda kutaa Oromoo yoo waa dubbate waan kenninallee sagaleen ta'inaafillee sagalee nuti taabe kutaa hundaafu sagalee ma hin ta'inaame sagalee ta'uu dhabuun nama rabsuu dhiisanii ganduma namaa sanuu tokko dhiisanii rakkoo isaaniiti yoo sagaleen ta'in dubbiin dhumate fakka. Eenyumee namnummaan paaworii qabu sooshaal miidiyaa kanarraa ijoollee arsii malee namni paaworii qabu jira sooshaal miidiyaa kanarra hin jiru. Sagaleen ta'ii buusii maallaqaan ta'e miliyoona 70 keessaa 35 arsiidha. Miliyoonni 35 arsiidha. Bakka kana keessa akka namni tokko sagalee hin taane namni abbaan barbaade dhufe amma kun olaal marroon nama ajjeesa jedhanii gootota ajjeesa jedhanii ijoollee warri maccaaftu lamaa kun wal fixxee gootota bosona keessa wal fixxee yaa jirti. Duraan namni daddafee sagalee ta'u jiraa'een ijoollee arsiiti dhiisaa jalaa gala itti kolfaa komentii barreessaati. Hin dubbatina. Amma laalu manni goonni xiqqaa ijoollee bosona jirtu kana marroon qallaalii kanaaf finne laal viidiyoon nama bakka tokko irra shananii olii oofaa jira. Ijoollee shawaa akkuma jiruun fixe marroo nama. Jarri laal amma nuti bakka kana. No marroon finne kana dhiisaa kana keessa seenaa amma waa'ee wallootti cabsaa amma uummata horii uummata gaggabaa kana uummata. Lamsaalee si uummata gadhumtuu kana laal uummata raatu. Waa'ee sagalee dubbataa jira kana booda. No dhiisi waa'ee marroo. Waa'ee marroo fi maalii yoo dhiisi. Ni isaanurraa bineensa bosonallee nutti gadi yaasina. Waa'ee walloo irra jira. Waan haasaa jiru isin hanga dura dhidhii jettanii naasin dhoorkina jamaa nan dhoorkina waan jechaa fi jirru jirra sagalee ijoollee kennaa dhoorgu bakkuma kamittuu akka sagaleen taaneef ijoolleen keenya jecha kana keessaniif fidee asillee marroo ijoolleen shawaa duute ijoolleen gujii duute ijoolleen walloo duute sagalee hin ta'ina uf qofaaf deema walloon illeen arrabsinaas ofii qofa ijaaramaa deema. Karsiiti uf danda'a deema malee ganda kutaa tokko yoo amaarri duute amaara fidaa poostaa godhaa sagalee ta'aaf. Tigree yoo ajjeesan sagalee ta'aaf Tigree. Sanii achi Oromoo kutaa 10 sagalee hin ta'inaaf uf danda'a deema. Afaan Amaaraatiin immoo faannoon hojii haa dhaabbattu hin jedhina sunillee dogoggora guddaadha. Bakka dogoggora guddaadha. Kanaafuu nuti gaafa of taanee sagalee kenna ibidda kenna nu jalaa fudhannee deemnee ganda kenna bichatti ibsanu taate wallaahi takkittiin si ibsaa irra yaatu beeytu karaan beeytu takkittiin si sooshaal miidiyaa kanarra waggaa dheeraa turre boontu karama irra deemtu beeytu takkittiin si hin sobdi. Sagalee iyyuu walii ta'uun beeytu hin sobdi. Dhiisaa jalaa dachaa. Gaafa nu jalaa galle maal gooti? Kumaa gochuu hin danda'a. Halaas. Narrabsinuu nu jala illee yaanu nama tokko fi geeffatteerta waa'ee miidiyaa irra jirru beektaa amma waa'ee uummata mucaa falatee kanarra jirra uummata jaldeessa kana akkamitti ofirraa dhooguu qabna kanarra jirra beektaa ajandaan kana irraa dubbadheeti ani ganama mana banee hanga yinee addaayyaan nuti ammallee deebine ittuma jirra kan ammallee ganamallee hanga fadbaanne manatti maraatu tokko buufnee addaan deemne ganamas. Kana waa'ee jarri xixiqqoodha. Kadhatanii boodarra deebanii ittiin dubbii kana jaarsummaan qabne jedhanii mana cufee fayyanu gana. Isin galee? Kanaaf hin dhiyeessinaa nama mucaa kana rukutallee hiffinnaa nama mucaa kana. Uummata jaldeetti bara uummata nama takkaan akka dhiiraatti nama hin qabne barna 5-6 taatee nama qabdi jaani. Harreen haadha keessanii ijaarratti akka mo'ata akka barreessaa ilmaa zinaadha. Walloo jechuun itti muddii harree jechuudha. Hin dhaabee na dhiyeesse. Gubata qaba wallaahi gara walloo kanatti jechuudha walloo akka malee jibbaanii hundi maayyoo akka Oromootitti ilaalu wallaahi. Ija Amaara ilaalu hin ilaalu ani walloo ija diinaatti ilaala wallaahi walloo jechuudha uummata haywaana uummata horii eeguulee qabattee osoo horii eegu biyya qabee uummata gadhuma yartuudhaan haala keessanii ilaala isinitti dhoofnee isinii jaamnan. Maal abbaa keessanii fidda jechuudha diina keessa rakkatanii teessaniif akka hin taane jirtanii rarraatanii samii fi dachii jidduu dhiqaatama lafarraa dhugachuu keessan hanga Finfinnee keessatti isin qabna laala warra gubbaa kanarraan galeetiin wallootti galuu deemu jechuudha. Finfinnee keessatti isin qabna uummata shinshinii godhatu kan dhalaa wayyaa bara isinirra uummata yartuu uummata gadhumtu walloo uummata waa malee afarsoon horii hin jenne yoo uummata loon hin jenneeni wallaahi billaahi horii wayyaa yaaki walloo irra horii wayyaa. Wallaahi afarsoon beektaa yoo tu'ellee afarsoon seenaa dabarsate warabbuun qaba afarsoon seenaa dabarsate. Iyun deemtu bar wallahi waa malee horiidhaan jenniin afarsoon jechuudha. Uummata gadhuma sareedhaan haadhaadhaaf. Eessa jirte jira kanatti kootu diqaalaa haala keetti ilaalu kwaatar keessa jira isin sala osoo keessa isin argee jechuudha. Maal gootan isin maa akka horiititti miilaa yaatan malee isin gubbaa kanarraan deemuun beektanii.